Akkam jirtu hordoftoota EL Academy. Viidiyoo keenya irraan immoo kan qabannee dhufne gosoota sagalee keessaa sagalee hudhaa kan jedhamu akkamitti dubbifama akkamitti barreeffama kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Akkuma beekamu afaan Oromoo keessatti hudhaan barreeffama keessattis ta'ee dubbisa keessatti gahee guddaa qaba. Kanaaf hudhaa akkamitti dubbisuu dandeenya akkamittis barreessuu dandeenya kan jedhu har'a kan isin agarsiisaa jechuudha. Viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu irraanfatina. Akkasumas namoonni chaanalii kana haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuun jalqaba. Barumsawwan viidiyoowwan barumsa adda addaa kennan isiniif hojjenna. Akkasumas viidiyoo kana like godhaa. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan toora bilbila keenya viidiyoo kana jira karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya deemna. Barumsa keenya har'aan akkuma isiniin jedheen kan ilaallu sagalee hudhaa akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Akkuma beekamu hudhaa jechuun mallattoodha. Mallattoo taatee garuu akka seerloga afaan Oromoo keessatti akka qubee dubbachiistuu qubee dubbifamaatti fudhatamti. Kanaaf faayidaa adda addaaf oolti jechuudha. Kanaaf har'a akkamitti fayyadamna jenna. Kanaaf mallattoo hudhaa kan jedhamtu ishee kanadha. Ishee akkuma argitanii kana isheen barreeffama qubee gidduutti jirtu mallattoo gubbaarraa jirtu ishee kana qodduu fakkaattee gubbaarraa jirtu kun mallattoo hudhaadha. Mallattoo hudhaadha. Bakka isheen jirtu hundumaa sagalee hudhaa jedhama. Jechi mallattoo kana qabu hundumtu maal jedhama? Sagalee hudhaa qabaa jenna. Kanaaf yeroo dubbisnu jechoota akkanaa yeroo dubbisnu maal jechuudha? Bakka mallattoo hudhaa kana jirtu akkamitti dubbisna? Sagalee keenya ni dhaabbata jechuudha. Sagalee keenya sombaa keenya keessatti ba'aa jiru jechuun yeroo sagalee baasnu yeroo dubbisnu sana maal ta'a? Yeroo dubbannu bakka hudhaa kana jirtu sagalee keenya dhaabbatee qubeettaanu sagalee biraadhaan dubbisna jechuudha. Jechuun immoo afuraa biraadhaan dubbisa. Afura keenya achitti dhaabbatee isa sagalee ittaanu afura kan biraa haaraadhaan dubbisna jechuudha. Kanaaf tokko tokkoon akkatti dubbisuu ilaaltaninnaan kana booddee yeroo hudhaa mallattoo kana argitanii sirriitti dubbisuu dandeessu. Akkasumas jechoota hudhaa barbaachisan yeroo barreessuuf kaatanii bakka kam hudhaa akka galu adda baasuu sirriitti dandeessu jechuudha. Kanaaf sirriitti na hordofaa. Asitti maal jedha? Ba jedha miti l jedha. Bal jedha. Tani bal jedhee asitti sagalee kun dhaabata. Bal achi a jedha qofaatti. A immoo sagalee biraan dubbisa jechuudha. Bal a bal a bal a bal a garuu utuu hudhaan hin jirre balaa jedhamee dubbifama inni kun balaa sagalee kun dhaabbatu akkuma jirutti ni dubbifama utuu hudhaan jirtu garuu amma hudhaan jirti waan ta'eef bal jennee a bal a jenna bal a jedheen dubbisa jechuudha. Taanee jiru as immoo baay jedhee bakka hudhaan jirtu hin dhaabbata. Baay'ee jedheen dubbisa jechuudha. Ittaanee jiru boo asii kan argitanii qubee dubbachiistuu biraa akkasitti afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachiistuu gosa garaagaraa walittaanee dhufuu hin danda'u. Yookaan gidduu isaanii maaltu jiraachuu qaba? Qubee dubbifamaa jiraachuu qaba yookiin immoo hudha akka kanatti jiraachuu qaba. Malee akka kanatti yoo hudhaan hin jirre yookiin immoo qubeen dubbifamaa biraa gidduu hin jiru yoo ta'e qubeen dubbachiistuu gosa garaagaraa wal faana dhufuu hin danda'ani. Kanaaf asii boo jedhee nan dhaabadha. Boo bakka hudhaa dhaabadhee isa ittaanee jiru sagalee haaraadhaan dubbisa. Boo'icha. Boo'ichaan jedha jechuudha. Boo'icha.
Inni taane jiroo. Asis uu fi aa akkas dhufeerame. Kanaaf akka qubee maalitti gargaaramna jedhee jalqaba irratti hudha akka qubee dubbifamaa fayyadamna. Kanaaf buu nan dhaabadha. Buu asii hudhaa booddee immoo a jira. Kanaaf qobaatti hin dubbisa. Bu'aa bu'aa jedhaa jechuudha. Bu'aa haala kana dubbisuu ni danda'a. Taane jiru asii cee cee asii u jirti. Bakka hudhaa cee jedhee dhaabadhee sagalee haaraadhaan uun jedhaa jechuudha. Cee umsa umsa cee umsa jedheen dubbisa. Cee umsa. Iddoo kana immoo daa iima altani daa nan dhaabadha iima daa iima sagalee haaraadhaan dubbisa jechuudha. Asii duu asimmoo a duu a jedheen du'a du'a jedheen dubbisuu ni danda'a. Asiin amma immoo seeraa biraa immoo jira. Qubeen afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachistu gosa wal fakkaataa ta'ee sadii ol faanaa wal qabatee dhufuu hin danda'u. Tokko ta'uu danda'a sagalee gabaabaa, lama ta'uu danda'a sagalee dheeraa, achiin alaa sadii ta'ee dhufuu hin danda'u. Garuu kun hudhaa fayyadamnee sadii dhufuu danda'a. Maaliif hudhaa akka sagalee akka qubee dubbifamaa fayyadamna waan ta'eef. Kanaaf du'u jechuun danda'a. Du jedhee sagalee haaraan du'u jedhee dubbisuu ni danda'a jechuudha. Asii fee insa jedha. Asimmoo fee umsa fee umsa. Asimmoo foo a. Asimmoo foo u. Haala kanaan dubbisuun ni danda'ama. Asiis akkasuma gaa jedha. Sagalee gabaabaadha. Ga maaliif dubbachistuun tokkodha. Ga asii ga sagalee koo iddoo hudhaan jirtu hin ciccita sirriitti hubadha. Ga asii ga umsa asii ga eessa asii ga iila asimmoo hir iina asii hir jedhe iddoo dhaabadhu bakka hudhaan jirtu dhaabachaa hin jira sirriitti hubadha. Hir bitanii raarraatti hin dhaabadha. Hir chee deebi'ee ina hir iisuu asii hoo a asii hir u jechaan jira. As immoo iidhaa qubeen jalqabaa kun iida ama tani iida jedhee dhaabadheen jira achi ama iida u asii ji'a asii ka'u haala kanaan dubbisuu ni danda'ama. Ammas fakkeenyota kan biraa siniin dabala sirriitti hordofa sirriitti sinii galuu qaba.
sirriitti hordoftaniinaan itti danda'ame wajjinillee barreessaa qubeessaa itti barattanii bareedaa isiniif. Ammas fakkeenya haaraa kan biraa yeroo daballu asii maal ta'a? Ka a. As immoo lakkaa argitanii lakkaa u. Iddoo kanaan dabadheera. Lakkaa u. Asii mi'a. Asii mo'ata. Asitti yeroo deebinu naga'e. Asii naanna'u. Asii immoo maal hin jiru asitti yeroo ilaallu akkanaatti qubee dubbifamaan hin jiru. Garuu bakka qubee dubbifamaa fayyadamne fudhaa jechuudha. Kanaaf dubbisaa akkamitti dubbifamuu danda'a? O-A. Miksanii O-A jechuu dandeenya. Asii ol aana. Ol aanaa. Yeroo asitti deebinu qa'oo jenna jechuudha. Qa'oo. Asii qe'ee. Asii qophaa. Qophaa'aa. Asii qu'achuu jenna jechuudha. Qu'achuu. Asii re'ee. Bakka hudhaa sagalee koo hin cita. Re'ee. Walitti re'ee. Ro'oo. Amma afur dhufe miti asitti. Dubbachiistuu gosa wal fakkaata afur dhufe. Akkamitti barreessuu dandeenya hudhaa yoo hin jiru ta'e. Kanaaf roo asii oo. Ro'oo. Asii waa'ee. Asii yaa'i. Asii sa'a. Asii sa'aatii. Asii si'a. Walitti si'a. Asii immoo sochoo. Socho'uu. Asii hoo ta'a. Ta'u. Sirriitti ilaala. Qubeen dubbachiistuu gosa garaagaraa akkam akka ta'an. Ta'uu. To'achuu jennee haala kanaan sirriitti dubbisuu barreessuun danda'ama. Kanaaf viidiyoo kana sirriitti ilaala. Bakka hudhaan jirtu sagalee keenya ni cita. Akka sagalee haaraadhaan dubbisna bakkee yookiin immoo hudhaa itti aanee kan jiru qubee hudhaa itti aanee jiru sagalee haaraadhaan
dubbisna achu yeroo jenne dubbisnu haala kanaan jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana deebitanii ilaaltaniinaan ituma teessanii sirriitti barreessaa sirriitti of keessanillee achuma irratti afaaniin deddeebitanii wajjin dubbisaa itu jettan sirriitti baruu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii subscribe gochuu irraanfatina, viidiyoo kanas like godhaa. Akkasumas karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenya sarara viidiyoo kana jala jira. Kanaaf nu bilbiluu dandeessu karaa WhatsApp, Telegram akkasumas imoodhaan nu argachuu dandeessu. Viidiyoo keenya haaraa kana fakkaata. Viidiyoo biraan barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.